Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Obboleewwan kiyya egaan akkuma beekamu dheengadda erga azaana xumurree salaatatti seennee jennee du'aa'ii qara'amu walumaan dhageeffannee dhaabne jechuudha. Salaatatti seenuudhaaf a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim jechuudha qabnaa jalqaba jechuudha. Asirraa eegallaa har'a jechuudha. Itti aansee bismillaa jenna. Erga bismillaa jennee aayata itti aantu ni qaraana jechuudha. Haala kanaan mee asumarraa أعوذ dhageeffanna. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين قل هو الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Egaan suuraa Faatihaadha qaraanee jirra. Suuraa Faatihaatitti Qur'aana kan itti aanu aayaa barbaanne qaraanaa. Asirratti suuratul Ikhlaasiin qaraana jechuudha amma. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Amma wanni isiniif galuudha qabu akkaataa tartiiba salaataati isiniif himuu jira hanga xumuraatti na hordofaan isiniin jedha. Kanaaf raka'aa duraatti Faatihaa fi qul huwallaa yookaan aayaa takka itti aansinee qaraanee jirra. Amma Allahu Akbar jennee gad jennee jilba qabanne jechuudha akka argu jirtan kanatti asitti jilba qabatu jira. الله أكبر. Allahu Akbar erga jennee san booda wanni qara'amu maaltu itti aana kan jedhu Subhaanallah Subhaana Rabbiyal Aziim Subhaana Rabbiyal Aziim hoggu sadii jenne jechuudha bakka kanatti. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. Kanatti aansee maaltu jira? Sami Allahu liman hamida. سمع الله لمن حمده. Itti aansee Rabbanaa walakal hamd. ربنا ولك الحمد. Amma immoo suduujatu itti aana gara lafaatti buuna suduuja irra jirra jechuudha asitti suduuja buuna. الله أكبر. Suduuja irraa yeroo ol deebinus wanni jechuudha qabnu Subhaana Rabbiyal A'la. Subbuhun Qudduus Rabbul Malaa'ikati warruuh jechuus ni dandeenya. Hoggu sadi sadii jenna jechuudha. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. Amma ni kaana. الله أكبر. الله أكبر. Subhaana Rabbiyal A'la. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. Okay, raka'aa lamaan xumurree jenna jirraa jechuudha amma asitti tahiyyaata teenne jechuudha asitti. الله أكبر. Amma kan itti aanu attahiyyaata jechuudha attahiyyaata keenya qaraanaa. التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسوله. Asitti aansee amma ammoo maaltu jira? Tahiyyaata teennee erga kaane booda ni kaane jechuudha. Erga kaanee ammas rakaa itti aantu qaraane jechuudha. Maaltu jira? Tahiyyaata itti aansinee qaraane jechuudha. Tahiyyaata itti aansinee erga qaraane, tahiyyaata lammaffaa irratti garaagarummaa qaba jechuudha. Tahiyyaata duraa irratti "Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullah" jenneeti ol kaana jechuudha. Kan tahiyyaa lammaffaa irratti ammoo "Allahumma salli alaa Muhammadin" ka jedhu irraa itti fufna jechuudha. التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Attahiyyaata lammaffaa irra jirra jechuudha. Itti fufa jechuudha. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma tahiyyaata xumuraa irratti jechuudha. Xumurree jira tahiyyaata. Tahiyyaatatti aansinee du'aayii qara'uudha qabnu jechuudha. Osoo salaaman baafannee, addu'aa'u qabla salaami jechuudha. Osoo salaaman baafanne du'aayii itti aansinee qara'uudha qabnu du'aayiidhaan kanniini jechuudha. Asirratti akka argu jirtan kana itti fufaa dhageeffadha. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Hoggu takka qofa qaraatan san jechuudha. Hoggu lama qaraanillee itti aantu tanaa kunoo hoggu lama irra deebitanii qaraatan isii tana. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Maaliif nu barbaachisaa du'aan? Yeroo kamiyyuu du'aa'iin hoggutaan godhatanii fi du'aa'iin salaata keessatti godhatan baay'ee wal garaagarummaadha qabdi. Salaama baafanne jechuudha amma. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. Yeroo jalqabaatiif salaamanni kan baafatamu mirga irratti baafatama, dhumarratti ammoo bitarratti salaama baafatanii xumuran jechuudha. Amma salaata xumurree jirra. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. فلك الحمد على ما قضيت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Har'aaf asumatti nuuf haa gayu. Yeroo biraatti ammootu kan itti aanu akkaataa itti yeroo mana fincaanii seenan, mana fincaanii irraa bahan, yeroo ammoo karaa bayan du'aa'ii qara'amuu qabu, yeroo mana fincaanii irraa deebi'anis, yeroo masjida seenan, yeroo masjida irraa bahan, akkasumas namni mana ofii irraa hogguu bahee fi manatti deebi'u du'aa'ii qara'amuu qabu isinittiin garsiisa. Har'aaf ammoo hanganumaaf nu haa gayu. Assalaamu alaikum. Godhaa. Saahiba keessaniinillee gaa waan khayriidha takka waliif qooduun gaariidha. Waan isiniif hin galle immoo jalatti yaada kennadha. Appilikeeshina san irraa yoo laaltan isiniif gala jedhee yaada. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.